ለአማኑኤል የምከፍለው ለመድኃኒዓለም ገብርኤል ቦነያ ነኛ ጀዋይ ወላቲ ለምትቲ ይደልባዙ ካያ ብዬ ቦነያ ይደልባዙ ኩድ እንቁላሌ ዱግዲ ያ ገብርኤል ያባቆ ማሎ ማለቱኒ ማን ጠቃ ወይኑ ማንበዴ ቱሪ ቢሌቲ ደሞነም ወይ እንቁላሌ ዱግዲ ይናልባሱ ሎቅሲሱ ያ ገብርኤል ያባቆ ማለት ኑትማ ዱፋ ጅራ ማልሽን ቱኒ ቢሌቲ ቀኑ ምን አስከ 35 ሳንቲም ዱቄት በእናትህ ዘይት ምን ነው ጋግራ ብላ ሴት እኮ ነው 5 ሳንቲም ዳቦ ደግሞ ለማንቾ ሴት እኮ ታላቅ ቦናስ በዚህ ዳቦ ደግሞ ለቀናንሽ ያራና ቀናም ነው ሲሰው ሰርቼ አበላሻለሁ እንትን ማለት ነው ቀናበት ነገር ነው ስላለኝ ማለት መብላት ጥሩ ነው ግን እንደዛ ሴት ነች ምንድነው እንደዚህ የምትሰሩ ማን ኮላ አሮርጦ ሞት ትችላል ሰከን ብለሽ እስቲ እኔት ያለ ተሳደቡ ምን ይቀናል ተሳደቡ ጥፍራም ባላቢያ Karanjo sun kanaga mushurran dur argidani karanjo sun kanaga mushurran dur وانت تقبل كانت أزرع تقبل كانت اسم جبران دورلا كانت تفتت إف وقال قال دي ما مر مسيك كانت كدقوجي أما من هالتي بازو تم من ورا صدات كانت تس يو فوتو كاساني سوسبني فوتو كاساني إجابنا سوسبني مستوى شرع يعني كانت تس هو فوتو كاسنا كت سوسبني مين جي سوسبي فوتو كانت أكاسني مقدين أكابوچون أكانت تغوغتي جچا بوا غدا أزنا نغات يچا أكانت تبوچ كانت يريول تتو نغات يچا كانت هاتي من مانغن ننقا deemti mana haadhatii baati kan amma arga daansii argitani karanjoo sun kanaga hinjiru hin qabdani warri keessa waa ittiin buna bitatan dhaba irra kataa jiru sa'aatii ammaa kana nuura wuddii ta'ee uummanni biyya keessa jiru rakkoo keessa jira jedhe atas teesse ijaazaadha gara ijaazaatti ጊዜ ከፍጣ ተኮፋ ሻማ አብድረት ዱሜ ፈካታ ሂንዱም ተዱበርቲኒ ዱምቲ ዲሪን ዱመቱ ዱበርቲ ዱመታ ተኮዲ ቆርቺ ሲፊቴቲ ኩን መተረቢ ብራለ ነገኘን አርገቱ ጀኒ ዲመደገ ምን ተርገበር አያንቀቡይ አኒ ቆይ በንጋላ ሳንጅሩ ወይ ከኛና ሳራ ረኮ ከኛ ሳንጅራ ትሪገደ ኤኖ ነደገ ፈዳ ኢቲ አንሱዳን ዱኩሰቴ ሙስተሽፋዳ ገረ ሙስተሽፋት ኦሮሞ ነቀቀባ ደምሲ ቀቀቡ እንጅራ ፈረንካሸን ሲከነን ሲፍ ፈረንካሸን ሲከነ ደቀ ከመዱለ ሲንጅ ዱጀሪ ተኮሰካል እኒ ገረ ብራኒ ሞማን ዳረቢ ብራለ ጋሩ ማነርከት ማሊፊ በደ ጅርታ ካቲ ካላስ ካንሰሌሽን የሆነ ማደንደስ ለነመ ጎርሰ ከሰከስ ጎዳ ከሰከስ ጦሩን ተውጀሪ ነ ማለከ ሰንገሊ ከስማ በያራባት ያላን ቀበምቴ ጀናን አከናማ ዱኩም ኒ ኤችአይቪ ቀበ እድሜ ከሪክሲን ገዲሱ ካላስ Dhuguma singadhiisu dhuguma singadhiisnesi sirraa hin bareedu sirraa hin bareedu ija'ati nama taatee sirraa bareedu dhiisa osoo hin taane jireenya nuun keessa jirruu fi jireenyatti jaalalleetti qabatu tokko miti dhiirri keenya immoo takkaa qaqqabmasaa birraan
Sigale Fatuma soddumi saddeet mara tagaafatu jirattu. Eeno irri keenya akkas hojii isaati. Irri takkaa baratee jennaan suusiiti ta'e. Ati dubartiin illee ji'a tokko ji'a lama sadiin teessa waggaa 10 teessa ati dubartiin. Inni immoo taa'ee isin eegu. Inuma deemata gaashee sana bara sin naqa. Isa booddee asii keessa sukkaara bashitaan giffiitii laphee rukutaan dhukkubni garaa garaa dhukkubni birriin isaanii illee hammana jedhamanii talmaamamuu hin dandeenye. Namni dhukkuba hin qabne sidii galee birrii madaamii 1,000 nyaatteeti. Dhukkuba hamma kana geggeessu hin dandeessa waan dandeessu. Ituu dura naqin dura taa'anii of eeggatotti warri mammaaktu. Sigale ituun deemin dura eessa akka naqu adda baasette Oromoon gaafa mammaakku. Sigala miti waan faayidaa hin qabne keessa waan roomaantika jettanii jinni qolatu waan faranjiin hojjetaa ooltu irraa ilaaltanii viidiyoo irraa naqabaa nagadhiisaa jettanii waan faayidaa hin qabne keessa galtanii. Sigale Oromoo maqaa balleessuu dhiisaatii akka kokkootii yoo sirii danda'ame taa'aa oduu odeessaa namallee gorsaa waan beektan irraa dudubbadha. Anamma viidiyoodhaan fataa eessi waliin haasa. Gaafa qaban agarta dhugaa rabbiin nama akkasiitiif nama ishee binda qabu nama zimmi jedhee taa'u. Albeella viidii namaatti hin dubbadhu. Tokko sagalee dhabbatamu waa'ee jaalallee dhiisee ani kun kalaas. Waa'ee jaalallee qabadhee jaalalleen kan kooti akkasii ijoollee biyya keenyaa wajjin amma jaalallee qabachuun iyyuu sa'aatii ammaa kanatti ulfaata. Maaliif waan ani irraa dudubbadhu waan irraa kana hin qaanfatu isaan. Ani waan irraa taphadhee kolfu kan isaaniin hin qaanfachiisa waan ta'eef ittiin tolu. Ani immoo TikTokii kiyyarra waan an jiruun itti fufa malee jaalala keef jedhee waan an dhiisu takkan qabu. Dhuguman sinitti. Ani waan an haasa'uun na himatu yeroo baay'ee akkasiin godhin xuruun ta'u akkasiin ta'uun safuu Oromoo cabsitee minaamin naan jedhu naa waan baay'ee haasa'u. Liivirrallee yeroon galu liivii namaa keessa na arrabsan dhufanii. Isarra darbeeyyuu dubartoonni ta'anii na hamatanii jiran liivirra. Ani garuu bootaan laadhu. Balagee dhabarikoo shan waan balagee malee afaaniin ba'uuma. Jira miti bakka waan akkasirra haasa'anii. No ani fi lafiiti waan ta'eef an haasa'u. Kanammoo namni anaan na jaallatu immoo guutuma koo waliin wasaka koo xurii koo guutuma koo waliin malee hawwii kana qayyare sana hin qayyaru waan sii fedhe. Kana qayyare sana asumaatti hancita malee hin qayyaru sii fedhe. Amala kiyya kanallee hin qayyaru, jireenya kiyyallee hin qayyaru, amantaa kiyyallee hin qayyaru. Siif jedhee hin qayyaru. Nama kakoo jedhee ittaa tolu jedhee dhugaa rabbi waa takkatti hin qayyaru. Dhuguma sirriitti fuudhi isaa mataan gadi haa galagalu. Fuudha jechuun ikkoo akka nama sarraateenyaa madaamii ta'uu jedhe. Yoo barbaade booksiidhaan asii achisidha. Yoo barbaade nyaanni qopheessinee siin jedha. Yoo barbaade bishaan ija keetti facaasadhani warri wal fuudhan. Jaalala sun taane mana hidhaadha jedhani. Waan akka faayidaan qabu mi'aawuu jedhani. Kunoo gaafa manatti galte sarraateenyaa taataani. Mana qulqulleessitaa, nyaata goota, inni immoo biiroodhaa gara biirootti, biiroodhaa gara biirootti dabbaa gurguddaa kana ilaalaa oole jechuudha. Isa booddee jaalalli isaatii himshkitti jedha. Ani immoo gaafa daa'ima tokko dhale himshkitti jedheen jireenyi koo lafaan badee sii galee waan faayidaa hin qabne keessa galee kushinaa madaamillee dhufee hojjechuudha. Yoo naqee daa'ima tokko lafa buuse kushinaa madaamillee dhufee xaragu madaamiin iyyuu nan barbaadu. Ani iyyuu jaalala simmeetii keessa jira eessaan gadi ba'ee dhufee hojii hojjedha danda'e akkamattan danda'a. Kana sukkaara bashitaa giffiitii dhukkuboota garaa garaatiin qabamuu dhiisaatii. Ituun dhaqeen dura xiniqqaaqee godhaa dubartoonni keenya. Ani sinan gorse yoo balleessanii. Ani sinan gorse yoo balleessanii manaa godhaa. Dhiifa manaa godhaan fooloof jedheellee miti kana haasa'aa jiru. My goodness. Gaafa geeminatti argite yaadi kiyyana jedhaa. Tabadaasha. Saan walalaa. Saan balleesse Oromoo akkasumatti ree kalaas. Single is life good. I swear no milachu. Dhuguman siritti mi Oromoo gaafa singilii taatan. Anduraan jaalallee malee hin jiraadhu jireenyi kan kootinatti dukkanaa danda'e waa tokko hin godhu nama jedhaa ture. Har'a garuu singilii ta'uun aara galfii dhabar yoom dawwalee silkii gaafa dawwalu eeyoo jiraasofta siin jedha. Yoo abaluurraa biizii taa'e si eeyoo jiraasofta jedha. Ijoolleen madaamii yoo sitti kolfan si jaallatan siin jedha. Jaarsi ishee yoo si jiraasee si barbaadeetu siin jedha. Bakka walitti tabanuu takka jiru jechuudha. Sii galee gaafa ijaazaa ba'ee deebi'u siin maraadhe siin gaggabinaan jedha. Gaafa hojiitti deebi'u immoo dhagaan hudduu keettaa galu, dhagaan afaan keettaa galu, dhagaan mataa keettaa galu jedhee akka
kana maqabsoo jambareetti jechuudha. Dhagaadhaan dareema taa'ee torbee guutuu gaafa ijaaza ba'u bicha na jaallata. Eenu gaafa ijaaza ba'u guyyaa kamisaatii kaasee hanga gaafa jumaataatti ayyaana qabna. Jimaatarraa kaafnee jimaata galgala kan rakkoon qabu waa'ee ijaaza bu'ee jiruuf namni waan biraan itti dubbatu gaafa ijaaza sana as deemu gaafa qidaameerraa kaasee hamma gaafa roobiitti jechuudha. Qadiirraa gara qadiitti warreebu wal loluu wal arrabsuu jaalalleessa akka dhaqeen beeku gaafa naqe roobaantika fakkaatee na qabate na wajjiniin katamaa qixxaabaan gara keessa naanna'ee si malee dubartiin jaaladhu hin jiru naan jedhe caamaan irraa baanaan gad jedhee caamaan natti dhee sinii galee kootiin natti qorree jennaan uffata isaa baasee na uffifatee sinii gala miti sinii galee waan sinii galee irra deebi'u. Isa booddee gaafa manatti deebi'u immoo miila anshakilik yiqxaa umurik arrabsuun biyya lafaarraa jiru akka waan Oromoo irratti qabsoofnee jirru qabsoo Oromoo keessa jirrutti mulluccu goone wal arrabsaa sababa tokko malee wal arrabsaa jiraanne jennaan achi booddee yoo natti hafe yoo wattaaddara dhaqee bitii bareedkoo ani ku qabsoo jaalalaa keessa galee yoo wattaaddara dhaqee hin qabsoodha yoo man qawwee hidhadheen yoo wattaaddara dhaqee. Qabsoo irra jira yoo man jedhan zarii qabsoo irra jira an qabsoo jaalalaa keessa jira malee sidii gade kanaaf dhiironni waan dubbatan itu ilaallachaa dubbatanii bareedaadha shamaranis gaafa dhaggeeffatan ilaallachaa dhaggeeffachuun keessaan bareedaadha isin fayyada waan ta'eef dhuguman sinitti amma nam tokko wanta kanaan jedhe an dubartiin hin irraanfadhu dhiirri garuu hin irraanfatu an ammoo warri dubartii wanta kan irraanfadhu na keessaallee hin ba'u wantichi waan irraanfadhu sun ittiin fakkaate hin irraanfadhu. Sini galee inni akkasi yeroo tokko immoo ituu jaartii qabdanii ituu jaalallee qabdanii zimmettanii dubartiirra sa'a didda ittuman qaanfattanii teessanii nama jantan teessanii ituu qabdaniiti barmana keessa ituu qabdaniiti jaalallee sin jaaladha siin du'a jettan dubartii biraatu kaawwattanii jirtanii normaal ammoo dubartii biraa immoo yoo argitan addisi jaalallee haraasaan qabe jaalala sobaati bar jaalala dhugaa miti. Jaalala sobaatu isaan qaba. Maaf akkas gootu garuu dhiironni kenna. Kanaammoo yoo waan takka illee balleessan anamatu waan tokko balleesse dhiirota lama gidduutti ishee miinna qabaa achitti yoo of ajjeesuudhaaf danda'eeyyuu manaa gadi hin bahu torbee tokko guutuun manatti dhokadhee ta'a. Ishee manaa gadi hin bahu kalaas. Warri dhiiraa ija qucum godhee mas ilaala hin qaanfattanii. Ali waan koo baranaa ijuma baasee jedhani maala no najoon jira nageenye najoon jira. Ilma bodi feeraan beektu olma bodi feeraatu waan sana jotti na waame ano na jojiraan se'e Amerikaa jiradhani no ye ilma egere jedhamu qaba karasaa kottuuti saba kana soorinaan jedhe na waame gaamaalo waan koojuma godhate barana beeka maalo simbilbila waaqabbee kadhaquun kooyyuu na fuuti ye bashkadani mo tutokira na barbada rani tutokira na gale na barbada jiradani ga wali nagarru olambe jadini ga jadi sinda wala niyu